Ashama kam jirtu hordoftoota kiyyaan jira galata rabbii warri guyyaa kaleessaa gammadanis warri gadditanis mee akka nagaa keessanii jirtanii warri caaltu jaalattanis warri muktaar jaalattanis dhugaa dubbachuuf baay'ee mata akka viidiyoo ajaa'ibaa hojjetanii jiran guyyaa kaleessa abbaan manaa caaltuu inni lammaffaan yookaan inni diyaaspooraan abbaan qabeenyichaa jilbeeffatanii jiranii egaa jilbeeffachuun dhiirri hanqawweef hin jilbeeffanne jaalalaaf jilbeeffatanii jedhan dhugumadha caaltuu dhugumatti jilbeeffachiistee jirti garuu caaltuun jechoota isheen fayyadamte keessa ammas nama jaalalan beeyni natti dhufee bakka jette sanatti xiqqoo natti dhagahame muktaar jaalala beekuurrayyuu darbee muktaar aabiisaaf deemii isaatiin yookaas akkanumatti nyaaraa fi harka isaa qaamni isaa hundi akka jaalala beeku akkumatti irra beekama irri jaalala beeku irri jaalala hin beekne akkanumatti hin beekama jechuudha dhugaa yoo dubbanne waa'ee jaalala irratti soo haasofna yoo ta'e dhugumatti yoo ta'e abbaa manaa caaltuu kan ammaa kun jaalala hin beeku yoo jenne itti murteessuu hin dandeenyu beekas yoo jenne maalummaa nama sana hin beeknu garuu caaltuun ammas abbaa manaa jaalala hin beekne natti dhufee bakka jette sanatti badii guddaa qabdi muktaari koo nama nyaaraaniyyuu jaalala sitti agarsiisu jechuudha dhugaa dubbachuu fi maaliif jaalala beeka abbaa manaa ka jaalala hin beekneef kan hin beekne ka beekus kan hin beeknes dhiirri kamiyyuu akkanumatti irraa beekama jechuudha dhiirri dayyuusaa fi dhiirri jaalala beeku dhiirri akkumatti ofirratti mugaa deemu fi kan hin beekne hin beekamaa jechuudha bakka kanatti muktaariin xiqqoo caaltuun badii guddaa qabna dhugaa dubbachuu fi hedduu si kabanya hedduu si jaalannaa bakka guddaa siif qabaani mataan koo garuu jaarsi kiyya lammaffaan illee akkuma isa tokko jaalala hin beeku jechuu irratti kun soba guddaa akka ta'e hunda keenyaaf galachuudha muktaari koo nama osoo haadha manaa isaa jala jirtu shamarree osoo abbaa manaa ishee jala jirtu muktaariin hawwitu jechuudha dhugaa dubbachuuf maaliif muktaara kallattii hundaaniyyuu mudaa hin qabu wanti isatti hir'ate hin jiru jechuudha dhugaa rabbiin itti makara amma dubartoonni tokko gaafa abbaa manaa ofii walabanii inni nama akkasii taasisa nama akkasii akka soba hin sobina waa inni duraan hin qabaanne irraan kaayina wal abdanii bakka ilmi namaa kamiyyuu hin walabaa hin wal jaalata garuu mudannoo inni duraan hin qabaanne takka irraan kaayina dhugaa rabbiin jira amma shabara tokko kanuma duraan lukasaa arraabaa turte kama dura qamaacaasaa arraabaa turte kama dura saamii kanarra fuute oofaa turte gaafa wal dhiisan immoo inni faa namaa miti bar inni faa akkasii bar inni faa sana bar soba bar dhugaa rabbi soba amma muktaar dhugaa dubbachuuf jaalala hin beeku yoo jenne soba isa adii beektan soba isa adii jechuudha kanaafuu caaltuun guyyaa kaleessaa soba adii sobdee jechuudha jaarsi kiyyanni kunillee akkuma isa takka jaalala hin beeku jechuun kijiba muktaar jaalala beeka dhibbaa beeka shamarra hedduu isaa hundi keessa muktaar hin hawwitan garuu namni sargatu hin jiru kama caaltuuti jechuudha muktaar kama caaltuuti garuu haa ta'uuti jaarsi caaltuu kun bakka bashannanaa geessee baay'ee bashannansiisuunsaa baay'ee keessan gammachiiseera baay'ee keessan immoo gaddisiiseera baay'een keessan caaltuu arrabsitanii baay'een keessan immoo bagatti cabsitee baga gumaa nuu baastee baga maanii taateen mee dura re'een foonaa taatu sajaan takka bara amma namichi kun biyyuma Itoophiyaa keessa deemee caaltuu akkatti bashannan qo'anii muktaar ofirraa du'e jaanii bara jechuun yeroo tokko muktaar kuniyyuu maali fayyaa qabaayii gurbichi sammuutu qabe moo akkamiin maraate moo akkam jedha yeroo namichi akkatti niitii nama qabatee sifachi bashannansiisu iyyuu muktaara isa jira jedhaa bara dhugaa rabbi muktaarummaan sun iyyuu ofirraa du'e dhugumatti itti xonqolanii moo maal ta'e dhugaa rabbiin kana jechuun hin shakkaani bara sammuun isaa akka nagaa ta'e shakkuu jira barani hinde haadha manaa isa namni yeroo akkatti hooqsu diyaaspooraa dantaasaaf diyaaspooraa tamaarraa qabne miti diyaaspooraadha achi dhufee biyya alaaraa dhufee na fudhatee deema sana ta'a qebaxxaroo seqexxaroo na baasaa ganna buusaa maal jechuudha keessumaa dubartiin takka mucaa durbaa qabaatte seenaa wayii takka isinii kaasame maqaa nama sanaa awuun barbaadu akka seenaatti haa taa'u anaafillee agarraatti akka seenaatti taa'u jira hunda keenya anallee obbolaa koollee akka seenaatti taa'u jira seenaan kun waa'ee ammasiin caaltuun haa hirumtuu muktaarii jaarsuma haa iftu jettan kanatti isin warri haati keessanii fi abbaan keessan ganama wal biratti rabbiin hambisee abbaa ormaan agarreesin seenaa wayii isinii kaasaa nama wayii jira nama wayii majenna wal goonare nama wayii jira mucaa dhiiraa tokko haati isaa fudhattee bakka biraa heerumte dubartoonni durboota illee ni qabdi durboonni ishee akka malee jaalatamti mucaa ilmaa sun garuu akka malee jibbame
mucaa ilmaa suni isheen jireenya koo hin diigu mucaa koof jettee geessitee namaaf laatte. Bakka namaaf laatte sanatti mucaan ishee sun du'e. Isin eegalee durboonni ishee tokkollee sababii wallolaatiin maatii wallolanii haati ishee fi namichi wal fuudhan suuraa wallan mucaan intalli ishee tokkollee of ajjeeste tokkommoo hin badde. Sababiin kun maaliitti abbaa isaaniirraa isheetu ni kanarraa buusi jee dirqama wallolanii deemtee nama kanatti heerumte. Har'allee isheef ta'e jiraachuu jirti. Garuu dabamni nama sanaaf jecha ijoollee sadii abdii jirti. Baay'een keessan gaafa dubartiin tokko mucaa qabattee yookaas immoo ijoollee of jalatti qabattee dhiira biraatti heerumtu gaarii wayii isinitti fakkaachuu danda'a. Garuu innoo abbaan Oromoo soba. Abbaa rabbi morma irraa haa kutu abbaa Oromoo dhugaa rabbi isin jira. Abbaa Oromoo hin soba. Abbaa Oromoo abbuma Oromaati bakka. Jechuun amma namichi kun tarii diyaaspooraa ta'ee caaltuu jaalatee habaabatti kennita. Garuu osoo hulaa argatee mucaa caaltuu dha'ee ajjeesa. Dhugaa rabbi isin ta'e maaliif nama dhukkubsateetu dhukkuba namaa beeka. Nama beeleetullee waa'ee bishaanii beeka. Nama nyaatallee nama beeleetu waa'ee nyaataallee beeka. Dhugaa rabbi isin jira. Namni rakkoon irra gahe rakkoo hundumaa hin beeka. Garuu waa'ee abbaa Oromoo isin hin beekta waan ta'eef caaltuu mucaa kee fudhuu deemi diyaaspoorishallee eenyutti maqaasa firii mamaa jettan firii atillee mucaa ishee akka mucaa kan keetti gonkumaa akka mucaa kan isaatti miti akka sarratanya isaatti ilaalu mucaa ishee dhugaa rabbi isin jira. Osoo illee hulaa argate osoo kallatti argate dha'ee ajjeesa. Kanaafuu hiyyummaa ishee muktaara wajjin muktaara hiyyeessa isaa ta'u sooressa isaa ta'u maalii isaa ta'u abbaa manaa ishee wajjin mucaa ishee guddifachuu wayya dhugaa rabbi isin jira. Maaliif hin agarreesin. Namoonni baay'een amma baga itti cabsite baga dubartiin tokko yoo mucaan qabaanne abbaa feettee heerumuu dandeesse. Kana beekuu qabdan isin har'a caaltuun amma diyaaspooraa namichi kun diyaaspooraadhaan na gammachiisa jettee waliin akkas taatu wani booda ishumatti deebi'ee ishee boosisu wayinee osoo muktaar dhiisuu baadhee osoo mucaa koo guddifadhe jechuu jira beeki. Bor mucaan isheellee haati koo maaliif abbaa koo dhiiftee maa waliin hin jiraanne maa abbaa Oromaatti na fidde jettee yerootti haadha ishee abaartu jira. An dhugaa rabbi isin jedha. Nama haadha isaa abaaru haga har'aatti hin beekaane. Tarii anallee ta'uu danda'a hin beektani. An dhugaa rabbi isinitti hima. Namni tokko gaafa abbaa isaarraa adda bahee gara abbaa Oromaa deemu haadha keessanaaf abbaan sun ta'ullee ijoollee kee gonkumaa ta'uu hin danda'u. Kanaafuu nama ilmoo qabu deemii itti cabsi. Deemii akkas caaltumti kunillee bakka ani heeru jaarsummaa fadiduu jirti bar jechuun muktaar kun intala kana irreebne hin cabsine ittiin balleessine itti waata kan goone muktaar hin fuudhe eeyyee hin fuudhe hin sharammate eeyyee sharammate isumayyuu dhiisee jechuu jira. Mataa kiyya na tuqxee waan goote malee ani intala sana hin jaaladhu jedhee himee jira. Bakka namni tokko immoo dogoggora. Nama dogoggore sana immoo dhaabbattee ifama gochuuf yoo an dhugaa rabbi isinitti hima dhugaa rabbi isinitti hima viidiyoo kiyya ilaaluu dhiistu malee har'a viidiyoo dhugaa hojjechuu barbaada. Maaliif beektanii? Waa'ee mucaa caaltuu sanaatu keessa kiyya na nyaate. Garuu namoota baay'ee gammachiisee jira. Maaliif isin gammachiise beektanii? Dhiirumatti heerumuutu isin gammachiise malee mucaa ishee sana isin hin yaannee fi mucaa ishee fi yaanne. Mucaan ishee suma akkoo ishee biratti galteellee maatii caaltuu biratti osoo galteellee jireenya gaarii jiraachuu hin dandeessu gonkuma. Maaliif innumti mataan isaallee hin tuqa ati faa kan muktaariif hin taane naaf taata deebite jechuu danda'a. Kanaafuu caaltuun amma karaa sirriin jirtu karaa sirriin jirtu waan takka abadan osoo caaltuun namichi kun warqii lafarra angalaasee muktaar immoo qarshii takkallee abee an namicha diyaaspooraa jettan kana takkuma garaa kootti naanseen hin jaalanne dhugaa rabbi isinitti bakka gonkuma namichi kun hinumaa naan taane maaliif hin ta'u osoo dura jalqaba caaltuu fa'e ookeen ta'a. Osoo illee muktaar jaarsummaatti argachuu baate caaltuutti ookeen ta'a osoo wallaloo jiraatanii. Garuu nama waliin jiraachuu jiru nama nikaa walirraa qabu akkanatti itti deemuun haala fokkataadha hin jajjabeessinaa isiniin jechuu barbaada.